Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Yaa jiruun biyya ormaa akkana nama gooti argitani hundattis hin toltu hundaafis hin mijooftu jechuudha. Nageenyi fararra waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii dhugaa waaqayyo baay'een gadde obboleettii teenya tana akkuma ilaaltan akkanattiin bo'aa jirti jechuudha. Biyya Arabaa keessattuu biyya Saa'ud Arabiyaa keessa fi Joordaan keessa ijoolleen jiran jechuudha. Baay'ee dararaa guddaatu isaan irra gahaa jira jechuudha. Obboleettiin teenya piroofaayilii irratti argitan tunillee TikTok irratti haati ishii hin barbaadaa jirti jettee baay'ee tokko bo'aa turte jechuudha. Obboleettiin ishee guyyaa lamamoo akkasii mucayyoon tuni Joordaan keessa kan isheen turte jechuudha. Erga biyya baate illee hagamuu hin turre garuu mana nagaa nama nagaa isheetti hin qabne waan ta'eef dararaa guddaatu irra gahaa turte, dhaanamaa turte, dabadabamaa turte. Maadaam ishee halkan irriiba keessaa na kaastee na reebaa turte jette ka dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Miskiina nama gaddisiisti dhugaa waaqayyo. Hojjedhee naaf dabartee ufan jijjiira jettee haadha ishee gattee maatii ishee gattee biyyarraa baatee yoo akkanattiin dhugaa waaqayyo akkanatti yoo reeffi ishee deebi'u baay'ee nama gaddisiisa. Egaa obboleettiin teenya tun maadaam ishee obbolaawwanitti illee akka ishiin bilbila hin bilbille bilbila ishee hin dhorkite jechuudha. Hin sodaachiste jechuudha. Akka ishiin hin bilbiltee homaan himannee jechuudha. Booda garuu dabadabdee erga ajjeesteen booda bilbila isheetiin bilbiltee mucayyoon teessan duutee jettee mardoo ishii himtee jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Biyya akkanaan argina. Biyya seerri keessa hin jirre. Biyya gonkumallee seera keessatti seeraan gaafatamuu hin danda'amne ani biyya Joordaaniin argee jechuudha. Dhugaa waaqayyo ani hagam biyya san jibbu biyya kamillee hin jibbu dhugaa dubbachuuf jechuudha. Egaa akkasittiin lubbuun ishee darbee jira. Kun hunduu lubbuun ishee kan darbeef uluma maadaamiin ishee irratti dabadabaa turteef jechuudha. Dararaa turteef jechuudha. Waaqayyo kan hojii ishee lafaa kennu dhugaa waaqayyo. Cubbuun lubbuu ilma namaa cubbuun lubbuu hiyyeessaa ooltee bulti malee lafatti naftu. Dhugaa waaqayyo cubbuu isaan hojjetaniif bar ilmoo isaaniitiin kan waa meeqa godhe isaan agarsiisu. Dhugaa dubbachuu waa hin argamiti hin arga. Hojii isaanii isaaniif ol ka'a jechuudha. Waaqayyo dhugaa miskiina tana haa baasu. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Haati sheekaa baay'ee marachaa turte jetteet odeessite ka obboleettiin ishee. Egaa homaa gochuun hin danda'amne ilmoo ishee lubbuun hin arganne waaqayyo lubbuu ishee hamaaru. Dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa. Amma karaa isheen reeffi ishee karaa biyyaa ittiin galuu fala barbaadaa jiru jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Obbolaawwan keenya baay'eetu biyyarraa bahee biyya ormaa keessatti akkasittiin hafanii umrii ishee guutuu haadha isaanii boochisu jechuudha. Hireedha homaa gochuun hin danda'amu. Namni kamiyyuu gaafa biyyaa bahu wanta isa mudatu hin beeku. Akkasumallee kaagno obboleettiin teenya tunillee maal jetti osoon yeroon biyyaa bahu yeroon biyya koo jiru san duuti diingataa na dabarsitee jechuu barbaadde jiraatte amma biyya ormaatitti dhufee akkanatti na dhukkubu jechaa jirti. Waaqayyo si haa fayyisu. Waaqayyo fayyina isaa siif haa kennu. Homaa himotii obsi jechuun barbaada. Maaliif yoo sin dhukkubellee dhukkubsadhe jettanii
waaqana baarinaa dhugaa waaqayyoo waaqana maarrinaa bakka kadhadhaa yaa waaqayyoo na fayyisi jedha. Waaqayyoon arga waan ta'eef isin fayyisa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Erga biyyaa baatanii jaallatanii gaafa baatan jaallatanii baatan waan ta'eef erga baatanii rakkinni yoo isinirra gahe immoo osoon gaafsin biyyaa ba'u akkana ta'ee jiraadhe osoon qurxamee jiraadhe osoon muramee jiraadhe hin jedhamu jechuudha. Kanaaf ijoollee baay'eedha yeroo akkas jedhan ijoollee baay'een arge akkana hin jedhamu. Maaliif wanti hunduu gaarummaaf namaa ta'a homaa miti. Qormaanni yoo baay'ate illee gaarummaaf namaa ta'a. Hundi keenya iyyuu bar qormaata danda'aatuma qormaata dabarsaatuma mana arabaa keessa jiraachaa jirra bar malee kan itti tolee jiraatu hin jiru dhugaa dubbachuuf jechuudha. Hunduu keessa ofiitti gadi qabateetuma naa dabartuuf jecha guyyaa dabarfachuuf jecha haga dabartutti obsee jiraachaa jira jechuudha. Garuu isarratti immoo waa hundaafuu waaqayyo kee galateeffachaa waaqayyo kee kadhachaa jiraachuudha. Akkanattiin abdii kutatanii jireenya isa ganaa gaafa biyyaa baatu gaafsaniif abaaruun hin barbaachisu. Jabeenya nama barbaachisa jechuudha. Waaqayyo kaaba akkuma jirtanitti isin faana haa ta'u. Dhugaa waaqayyo isin faana haa ta'u. Bahanii gala dadhabuun haa oolchu waaqayyo. Dhugaa waaqayyo maatiin ofii ishiin ofii duutee baddeerti. Maatii isheeti jechuudha. Haati ishee dhalte umrii ishee guutuu haga duututti gubachaa jiraatti jechuudha. Yaada ilmoo isheetiin gubachaa jiraatti. Waaqayyo garaa dhalaallee hin boochisini. Kan biyya ormaa jirtan illee waaqayyo si wajjin haa ta'uun isiniin jedha. Kan du'e illee waaqayyo lubbuu isaanii haa maaru dhugaa waaqayyo.